الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeroo raftu abjuu fokkotaa argita. Abjuun irriba keessa si rakkisee beeka. Dhukkuba kanaan hagam takka hojii rakkatte. Furmaata isaa hoo barbaadde, furmaanni isaa akka shari'aatti jiramoo hin jiru? Akka fayyaatti, akka gorsitoota warra saayikoloojetitti jiramoo hin jiru? Dhukkuba kan nama hedduutu itti rakkata. Mee gabaabsinee waa'ee abjuutii fi abjuu fokkataa, abjuu gaarii manaama keenya keessa yookiin hirriba keenya keessatti nu dhufan irraa waliin haa ilaallu. Dura dursoo, hirribni ni'imaa Rabbiiti. Addunyaa gubbatti sammuu qulqulleessuuf, qaamni keenya hojii idilee isaa sirnaan gaggeessuuf, fayyaa guutuu argachuuf, sammuun keenya sirnaan xiinxalee waan xiinxalee irratti xiyyeeffannaa godhee waa hojjetuuf, waan dabarse yaadachuuf, nashaaxaan gammachuudhaan hojii isaa guyyarraa irra oolu raawwachuudhaaf hirribni gahee ol'aanaa taphata. Namoonni dafanii aaran, dafanii cinqaman, yaaddoo cimaan sammuun isaanii bittinnaa'aa oolu. Hojiin isaanii harkaa bittinnaa'aa oolu. Waan ganama karoorsee irraanfatee galgala fa'a erga aduun dhiite yaadatu. Wantoota duraan beellama nama hedduu wajjin qabu ta'ee beekumsatti rarra'u ta'ee irraanfatu, akkuma isin hundi keessan beektan hanqina hirribarraa dhufa. Hirribni tartiiba hin qabne, hirribni sa'aatii gahaa hin rafamne jiruu namaarratti dhiibbaa fida. Akka ogeeyyiin fayyaa dubbatanitti, qaama namaa dafee dulloomsuuf, akkuma namni tokko hanqina hirribaa qabu wayita lafti bariitu fuulli isaa daalachaa'u, gogaan namaa dafee dulloomuu, waa irraanfatuu, dafee miira keessa galee aaruu, hojii isaa xiyyeeffannaa dhabuurraa dhiibbaalee hedduu ogeeyyiin fayyaa lakkaa'an keessa gala. Har'a waa'ee hirribaa dubbachuufi miti. Waa'ee abjuu dubbachuufi. Abjuu jechuun afaan Oromooti. Afaan Arabitti ahlaama jedhama yookiin hulmii jedhaniin. Waa'ee hiika abjuu falaasama isaa hiikuudhaaf warroonni falaasafoonni duraanii Giriik irraa qabee warra Masrii Ijiptirraa hayyoonni dur maa qabla al-miilaad, osoo Nabiyallaahi Iisaan hin dhalatin dura jedhamuun beekamu, seenaa keessatti qorannoolee hedduu, xiinxala hedduu lafa kaa'anii jiru. Kitaabban adda addaa bantee dubbiftuu waa'ee abjuu hiikuudhaaf jecha abjuun maali? Abjuun akkamitti uumama? Bu'aan abjuu hirriba keessatti nu agarru maali? Jechuurratti hayyoonni addunyaa, ogeeyyiin, warroonni xiinsammuu irratti xiyyeeffatan, warri saayikooloojii irratti xiyyeeffatan hedduun isaanii waa'ee kana dubbatu. Inumaa bira dabree hattaa ulamaan Islaamaa ka akka Ibn Khalduun, Imaama Annabluusii, Muhammad Ibn Siriin, akkasuma Ibn Arabiin waa'ee kana irratti kitaabban hedduu barreessanii jiran. Gariin abjuu jechuun waan namni qabatamaan hojjechuu dadhabe, waan namni hawwee dharra'ee wayita of beeku jechuu, yeroo dammaqina qabu guyyaa yaadee karoorsee bira gahuu dadhabe san hirriba keessatti wanti sun isaa mirkanaa'uudha jedhan. Maal jechuu? Namni tokko intala bareedduu takka arge jaalata. Isii san fuudhuuf immoo kallattii kamiinuu haalli mijatuuf. Garuu abjuu keessa ka isii san fuudhu arga. Konkolaataa bareedduu takka karaa gubbaa osoo deemu arga. Yaa carraa kiyya, osoo konkolaataa kana argadhee jedha. Garuu konkolaataa san argachuu hin dandeenye. Hirriba keessa konkolaataa san ka yaabbatee oofu arga. Kanaaf warri hedduun qabatama guyyaa namni itti oolurraa qaamota namaa keessatti dhiibbaa uumameen abjuu keessatti fedhii sammuu keessa gattumame abjuu keessatti jala banamee waan san daawwaturraa argamaa jedhan. Gariin immoo abjuun waan qabatamaa nuti duniyaa gubbaa beeynu waliin qabatu. Waan koonii hawaa, gaalaksii, urjiilee, qaamota asii ol jiraatan ta'e kanaan yeroo ruuhiin namaa wal simtu, wal argitu jedhan. Warri gariin immoo fedhii qabatamaan qalbii keessatti namni qabu, waan namni hawwisan abjuu keessatti argu jedhanii hiika hedduu kennaniif. Hayyoonni gariin abjuu jechuun waardiyyaa hirribaati jedhan. Namni tokko manaama keessa ka dheebotu arga wayita rafu abjuudhaan. Akka hirriba isaa san itti fufu, hirriba isaa san adda hin kunne, manaaman kan bishaan dhugu arga. Garuu inni bishaan qabatamaan hin dhuyne. Osoo akkasi sobamuu hirriba isaa xummuruu danda'a jedhan. Kanaafuu abjuun waardiyya hirribaati warri jedhu jira. Hiika isaatii fi falaasama isaa hedduu keessa hin deemnu. Garuu jihaa shari'aatiin akka amantiin Islaamaa Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam wa huwa khayru man abbara ar-ru'ya, namni waa'ee abjuu qooda bareedaa kaa'e, hiikama bareedaa kenneef, falaasamoota warri duraanii lafa kaa'an hunda caalee argame Rasuula Rabbii irra jiru alayhi salaatu wassalaam. Sahiha Bukhaarii, Muslim, Abii Daawud, Sunana keessatti Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waa'ee abjuu dubbachuudhaan akkana jedhan. Ar-ru'yaa thalath, abjuun sadi qoodamti jedhan Rasuulli. Abjuun Rabbi irraa dhuftu ru'yaa jedhamti. Abjuu gammachuu namatti nayxu, mubashiraat min Allah. Gammachuu Rabbi bira namaa dhufu, waan nama gammachiisu, hamilee namatti godhu Rabbi irraa dhufa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abjuu Rabbi irraa namaa qoodamu, hibatun min Allah. Lammaffaan hulmu min ashayxaan, jeeqaminsa, tamsa'iinsa sammuun namaa akka tamsa'u, qalbiin namaa akka bittinnaa'u, sodaan akka nama keessa galu, hasaassii, tahziinuun min ashayxaani lil insaan. Rifannoota, cinqaa, rakkoo shayxaana irraa ilma namaatti waraabamu, hasaassii, waswasaa jechuu. Lammaffaan kanaa jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Inni sadaffaa adghaathu ahlaam aw hadiithu nafs. Haasawa lubbuuti jedhan, waan lubbuun keessa namaa kana hohooqu, tuttuqu, hawwisiisu, dharraasisu. Akkuma reef hiika abjuu irratti falaasama addunyaan lafa keetti dubbanne irratti, waan guyyatti sammuu namaa keessa deddeebi'aa oolu. Namni tokko bishaan dheebotaa rafee manaamaan yookiin abjuudhaan kan yoo inni samii ilaalu bishaantu gad jigaa, lafa yoo ilaalu bishaantu burqaa, gaara keessaa bishaantu faca'a. Osoo kana daawwatu rafa. Lilfaa'idaa, seenaa gabaabduu takka isinii hima waan kanaan wal qabatu. Eega Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam abjuu bifa sadiin qoodan kanarratti, namtichatu, sheetichatu darasaa isaatiin, barattootaan, "Ani halkan hunda manaamaan Nabi Muhammadiin argaa bulaa," jedhe. Achi darasichi tokko harka baasee, "Yaa sheekha, yoo maal godhan Rasuula Rabbii manaamaan arganii? Maal jechuu qabaa? Maal dalaguu qabaa?" jennaan, sheetichi waan ajaa'ibaa tokko himeef. Maal jedheen? "Rasuula Rabbii manaamaan arguu feetaa? Ee, waan tokko sii dhaama," jedheen. "Galgala kana wayita galtuu nyaata wayita affeelattu ashaboo yookiin soogidda nyaatatti baay'isi, humnaa ol. Nyaadhuutiin garaan gahadhuu, garuu akka bishaan hin dhuyne," jedheen. "Bishaan osoo hin dhugin rafi," jedhee. Darasichi tanuma fudhatee dhugaa sehee gale. Nyaata bilcheessee soogiddatti naqee humnaa ol nyaatee, osoo keessi isaa kun bishaan dharra'u, bishaan dheebotu rafe. Akkuma rafeen abjuun kaaseta manaamaa keessa kaaniif gaa, akkuma isin beektan kaasettiin manaamaan banamee, fiilmiin manaamaan maal argaa? Yoo inni samii ilaalu bishaantu gad jiga. Yoo inni gaara ilaalu gaara keessa bishaantu dhooha, lafa keessa bishaantu faca'a. Osoo kana wajjin gangalatu, bishaanii wajji osoo naannahu, abjuun cufamee inni hirribaa ka'e. Subii salaatee gara sheekaa dhaqe. "Yaa sheeka, maa natti taphatta?" jedheen. "Akka ati jette godhee sogiddatti naqee nyaadhee, osoo gubadhu, bishaan dheebodhu, hirribni na fudhatee, halkan illee wannan argaa bule bishaanuma ta'e," jedheen. Sheetichi karaa gabaabatti darsii kenneef. Maal jedheen? "Osoo akkuma yeroo raftu sanitti bishaan dheebotaa rafte, akkasumatti osoo Rasuula Rabbii dheebotaa raftee, jaalala isaaniitiin qomni kee guutame, latara Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, Rasuula Rabbii argita," jedheen. Dubbiin tun guututti illee ta'uu baattu, namni hundi dharra'eef arguu dhabuun hin jira, ka osoo hin dharra'in argullee jira. Garuu harki guddaan namni waan keessa namaa hooqaa oolu, keessa namaa tuttuqaa oolu arga jechaaf dubbii tana sii fide. Warri Giriik hirribaa fi abjuun ilmaan Waaqayyooti jechuudhaan amana. Rabbitu ilma namaatti ergaa jedhan. Kun manaama keessa, hirriba keessatti jireenya kanarraa isa fudhatee bashannansiisaa jedha. Ilmoon sun. Ilmoon lammaffaa immoo duutii ilma namaa fudhattee addunyaa geessiti jedha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam khayru man qassama ar-ru'yaa, abjuu bifa bareedaan namni qoode Rasuula Rabbiiti. Abjuun gaariin Rabbirraayi. Abjuun nama jeequ shayxaanarraayi. Abjuun waan hawwaa oolan dhufu immoo lubbuma abbicharraayi jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abjuun tokko Rabbirraa dhufe jechuuf, manaamni ati argitu tokko Rabbirraa naa dhufe jechuuf yoo maal fa'a guuttate manaama gaarii jedhama? Ulama'ni manaama tokko manaama gaarii ta'uuf, abjuu gaarii arge jechuuf namni tokko waa afur guuttatuu qaba jedhan. Tokkoffa irratti abjuun gaariin Rabbirraa dhufu sun waan shari'aa faallessu ta'uu dhabuudha. Wanni ati abjuu keessatti argite sun ka waan haraama si ajaju wahii yookiin waan waajibarraa si dhorku tokko. Manaama nam tokko dhufee har'arraa qabdeen salaatii yoo sin jedhe, manaamni sun manaama Rabbirraa dhufee miti. Yookaan nam tokko waan haraama si ajaja. Ebaluu tokko dhaqii ajjeesi yoo sin jedhe abjuudhaan, haraama ta'a. Kanaafuu abjuun kun seera cabsee jira. Seera manaama gaarii Rabbirraa dhufe keessaa isa baasu tokko. Lammaffaa, manaamni tokko manaama gaarii jedhamuuf an yakuuna muqtada al-aql, bimuqtada al-aqli, waan sammuu namaatiin wal simu ta'uu qaba. Waan saayikoo hin faallessine, waan loojikii namaa hin cabsine jechuudha. Maal jechuu? Gaaf tokko Rasuulli Rabbii Sahiha Muslim keessatti sallallahu alaihi wasallam wa rahmatullahi ala Muslim. Rasuulli gaafatan eega subii salaatan, isinirraa namni abjuu gaarii arge jiraa jedhanii. Namtichi tokko harka baase sahabaa keessa, yaa Rasuula Rabbii, eda abjuudhaan ra'aytu ka'anna ra'sii quxe, akka waan mataan kiyya isinirraa muramee lafatti darbamee, watadaharaj, mataan sun gangalatu, ani immoo mataa sanduuqa fiigaa bulu arge jedhee Rasuula Rabbiiti. Manaama san mataan citee jira. Namtichi manaamaan mataa isaa ari'aa bule Rasuula Rabbitti himan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhaabinarraa jedhanii, tapha shayxaan isin taphate, qoosa. Maal jechuudha? Sammuu namaatiin waliin gitu. Li'annahu sababni ijji mataa keessa jirti. Mataan namtichaa bu'ee lafa jira. Namtichi immoo manaamaan mataa isaa ari'aa bule, maaliin argee ari'e? Sammuu namaatii waliin simu. Sababa kanarraa waan sammuun shayxaani sitti taphate narraa dhaabe, alaa'iba shayxaan, al'ubata shayxaan jedhee Rasuulli, qoosaa tapha shayxaanni ilma namaatiin taphatu jedhee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf abjuun tokko gaarii jechuuf muqtada al-aql, waan sammuu namaatii wal simu qabatamatti ta'uu qaba. Fakkeenyaaf namni manaamaan bararu, uumamatti ilmi namaan bararu. Namni manaamaan asii ol horii ta'ee asii gadi ilma namaa ta'u argu hiikan qabu, kun manaama gaariin jedhamu. Sadaffaan ulamaan Islaamaa lafa kaahan manaam tokko manaama gaarii ta'uuf an yatadhakkaraha ar-rajulu kaamilatan, abjuu san guututti yaadachuudha jedhan. Abjuun ciccitaan sirraa ciccitee hafe, abjuu keessatti guutuu isaan yaadannee, anaa ka'ee Ka'abaa bira gahee wayita jedhu irribaa utaalee yoo jedhe, manaamni sun guutuu miti. Waan tokko uumtee argitee waan san osoo ittiin guutii, waan silaa itti guutamuu qabu yoo hirribaa kaate, manaamni sun manaama gaariin jedhamu jedhama. Manaama adgaas jedhama. Adgaasu ahlaam. Adgaas jechuun afaan shari'aatti mutaqaxxi'. Afaan Arabiitti manaama ciccitaa jechuu. Manaamni karattafamee ciccitee hiikan qabu. Manaama guutuu yaadachuu danda'uudha nam tokko manaamni sun manaama gaarii ta'uuf. Inni afraffaa, gariin ulamaa akka Imaam Suyuuxii dubbatan rahmatullahi alayhi, mi'aa qaamaan wal qabatu wajji wal simuu dhabuudhaa jedhan. Maal jechuu? Nam tokko manaamaan waan wahii argee yoo isarraa waa bayan, fakkeenya waa isarraa dhangala'an, wanti suni manaama gaarii keessaa isa baasaa jedhan. Manaamni qulqulluu ta'uuf qabxiiwwan afran kana guuttachuu qabaa jedhan. Namni leenjii ruuhii Qur'aanaaf hadiisaan leenjisee ruuhii isaa tana, maasiyarraa fagaate, guyyaan isaa bareedaa ta'e, akka Muhammad ibn Siiriin jedhe rahmatullahi alayhi, guyyaa kee bareechi, maasiyarraa fagaadhu, abjuu bareedduu argitaa jedha. Abbaa manaama hiikuun beekamu Muhammad ibn Siiriin, min saadaati taabi'iina, min ahli Basra, saahibu Hasan al-Basri rahmatullahi alayhima, kitaaba tafsiirul ahlaam jedhanii isatti irkisantu jira ka manaama hiiku. Walaakin Muhammad ibn Siiriin isaa miti. Inni hin barreessine kitaaba. Seenaawwan hiika manaamaatiin wal qabatu isarraa gagalmaa'ee kitaaba isaarra galmeessan, garuu lilfaa'idaa kitaabni sun ka isaati miti. Ulamaan Islaam akkasii lafa kaa'an. Manaamni tokko gaarii ta'uuf ulaagaa afran kana guuttatuu qaba. Faallama kanaa manaamni tokko manaama sheexaanni sitti taphate. Manaama fokkataa ta'uuf maal fa'a guuttachuu qaba? Faallama wantoota afran dubbanneeti. Sihii badii dareeydu tokko argitu yookiin immoo waan silaa waajibaa wahii dhiiftu argitu taanaan manaam sun manaama sheexaanaati. Inni lammaffaa manaama sammuu namaatiin wal faallessu. Akka reef namticha mormi irraa citee manaamaan ari'aa bulu. Namticha gaaf tokko manaamaan afaan keen guddata naan jettee ijoolleen na qoosti jedhe tokko abjuudhaan manaamaan afaan kiyya ka gaara lamaan jidduu babal'atu abjuudhaan argee jedhe tokko. Afaan gaara lama gahu afaan banamee afaan isaa. Kuni waan sammuu namaa afaan namaa gaara lama jidduun gahu sammuu namaatiin wal hin simu. Manaamni sammuu namaatiin waan qabatama jireenyaatiin wal hin simne tapha sheexaanni namatti qoosurraayi waswasaa yookiin hasaasii sheexaanaati. Inni sadaffaa manaama ciccitaa ta'uudha manaamni. Manaama bareedaa tokkollee haa ta'u argitee irraa cita. Manaama fokkataa ta'e argitee irraa cita galma hin geenye garaas hin guunne manaama akkamii keessaa ka'ee jedha. Kunniin manaama sheexaanni namatti taphatu. Waan akka fakkeenya namarraa waa bahuu, janaa bahuu, janaabaa adda addaa namni dhiira ta'ee dubartii ta'ee waa irraa bahuudha. Kunis qosa sheexaanaati. Ulamaan Islaamaa manaama gaarii fi manaama fokkataa bifa kanaan adda baasan. Qabxii kana wanni kaasuun barbaachisee fi hedduun nama keenyaa jiruu isaa guutuu manaamarra ijaaru jira namni gariin. Manaamaan ka barumsa keessatti kufu argee amma booda inni baradhuuf hin jiru jedhee nama barumsa keessaa bahu jira. Manaamaan nama wahii hiriyaa kan jaaladhu isaa cuuphee qabatee duubaan na deemu argee har'a booda namni sun aduwwii kiyya kan jedhu jira. Manaama irratti jiruu qabatamaa ijaaree manaama sheexaanaa, manaama sobaa, manaama qoosaa irratti. Manaamonni akkanaa bifa kanaa namni gariin manaama argee jira, manaama irratti waan hunda ijaaru. Ulamaan Islaamaa manaama maal jedhan? Abjuun mubashiraat. Wantootuma nama gammachiisu. Tasurru walaa ta'u gammachiisuma qofa Rasuulli Rabbi akka ulamaan Islaamaa lafa kahan gammachiisuma qofa. Garuu gammachuun kun sadarkaa qaba. Wayta aakhiru zamaan dhufuudha Rasuulli Rabbii gara xumura addunyaa wayta qiyaamaan dhihaattu. Abjuun nama Rabbitti amanee dhugatti irra dhihaatti jedhan kijibsiisuun hin danda'amudha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abjuun gaariin mu'minni argu qooda nabiyyummaa 46 keessaa qooda takka jedhe Rasuulli. Nabiyyummaa 46tti yoo qoodde keessaa qoodni tokko abjuu gaarii namni mu'mina argu jedha. Namni nabiyyii tokko jechuun nabiyyiin tokko qooda 46tu wal gahee nabiyyii ta'a jechuudha. Qooda isaa kennama 46tu wal gahee nabiyyii isa godha. Abjuun gaariin ati argitu garuu abjuun gaariin muslimni ulaagaa reef dubbanne saniin ulamaan lafa kaahaniin arge qooda nabiyyummaa qooda nabiyyiin tokko qaburraa 46 keenya yoo jenne keessaa juz'ii tokko baafne 45 nabiyyichaaf hambifne tokko. Ulamaanni maaliif 46 jedhan irratti ulamaa wayita lafa kaahan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wahyii wajjin eega ergaman waggaa 23 turan. Osoon ergamin dura garuu baatii jahaa duraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaama babbareedaa ka falaqi subhi argaa ture jedha Rasuulli akkuma Aishaan gabaafte hadiisa Sahih Bukhaarii keessatti. Baatii jaha booda Jibriil itti dhufee wahyii itti godhe. Osoo wahyiin hin dhufin dura Rasuulli manaama babbareeda hamilee namatti godhu wantoota gaggaarii qalbii namaa gammachiisu argaa turan. Baatii jaha kana fuunee waggaa 23 isa wal bira keenya. Waggaa 23 kana ji'a 276 keessaa qaba. Ji'a 276 kana yoo baatii jaharra hirre meeqa ta'e argama? 46 ta'a jechuudha. Qooda baatii jaha san keessa jechuu ulamaan Islaamaa gariin bifa kanaan dubbatan jechuu hikmaa isaa. Wallahu a'lam bihaqiiqati. Kana keessaa namni abjuu bareedduu takka hamilee namatti gootu argu qooda nabiyyii 46 kana keessaa tokko argee jedhan Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Gara dubbii keenyaatti yoo deebine abjuun gaariin Rabbirraa akkuma jenne abjuun fokkattuun sheexaanarraa akkuma jenne manaama fofokkataa qalbii nama cabsu yeroo hedduu manaama keessa namni garii yoo hirriba seenu haga sadarkaa hirriba keessaa baqatu takka gaha. Oromoon abjuu sodaa hirriban dhaban akkuma jettu abjuun fokkataan nama hedduu jeeqa. Abjuun fokkataan ati argitu ka sheexaani sitti taphatu kun maalirraa dhufa? San dura hadiisa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ulamaani gariin sahiha godhani, ulamaan gariin da'iifa godhan. Hadiisan keessatti maaltu dhufe? Wayta namni gachiisu rafuuf nama rafu kana biratti ibtadarahu shayxaanu, shayxaanaa fi malaa'ikaan fiigaa dhuftee namticha kana bira teesse jedhe Rasuulli. Wayta namni rafuuf gachiise shayxaanaa fi malaa'ika fiigaa dhufa namticha kana bira. In dhakara Allah, namni rafuuf deemu kun yoo dhikrii Rabbiitiin dhikrii osoo godhu rafe, malaa'ikaa santu ikhtim lahu bi khayr, khayriidhaan cufiif goolabiif, khayriidhaan goolabiif, khayriidhaan goolabiif guyyaa isaa kana jedha malakichi du'aa'ii godhaaf. Yoo inni osoo dhikrii san jedhu rafe, baatatil malaa'ikatu, malaa'ikaan namticha san bira bultii eegaa bultiidha Rasuulli shuruura hundarraa. Ganamallee waytan hirribaa ka'u guyyaa isaa kana iftah lahu bil khayr, guyyaa isaa kana khayriidhaan baniif jetti jedhan. Yoo namtichi osoo dhikrii hin goone, homa arge haasahu, homa taane tartiiba hin qabne dhageeffatu, waan fokkattuu dubbatu rafu, shayxaan isa bira jiru iktim lahu bishar, iktim lahu bishar, iktim lahu bishar shayxaan. Sharriin goolabiif, goolabiif, goolabiif jedhe shayxaan jechuudha. Galgala san shayxaanatu wajji bula jedhe Rasuulli. Fitna, rakkoo, dhama'uu, rakkachuu, manaamaan jeeqamuu keessa bula. Ganamas wayta inni ka'u iftahu lahu bishar, guyyaa isaa sharriidhaan baniif jedha shayxaanichi. Guyyaa sana achi booda osoo gufatu, osoo mufatu, osoo sharrii meeqa dalagu, osoo namaa walitti bu'u oola jechuudha. Wal'iyaadu billaah. Abjuu fokkattuu arguudhaaf, abjuu fokkattuu manaama keessa daawwachuudhaaf kan sababa namatti ta'u tokko dhikrii malee rafuudha. Dhikrii malee yoo rafe namni shayxaanatu itti taphataa bula. Akkuma hadiisa biroo keessatti wayta namni rafuuf ka'u shayxaani dhufee duuba namaa kanarratti hidhaa sadi hidha jedhe Rasuulli Rabbii, guduunfaa sadi. Guduunfaa sadan sana yoo namtichi ka'ee Rabbiin zakkaree, godda'atee, salaate irraa hiikamaa jedhe. Gaafa san asbaha nashiixan, gammachuudhaan oolaa jedhe Rasuulli Rabbii. Wa illaa dhikrii malee yoo ka'e, salaata malee yoo ka'e, kaslaan, dadhabaa, uf jibbaa, bittinnaa'aa ta'ee oola jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abjuu fokkattuu warri arguudhaan rakkattan, jalqaba wayta raftan hirriba keessan dura aayatal kursii yeroo takka, suuraa Faatihaa, qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas, qul huwa Allahu ahad kana qaraanaan dhukkuba san jalaa baata.